Kabajamtoota daawwattoota keenya irraa walitti dachaanee jira. Immoo sagantaa harki gaarii irraa wanti barannu har'aas akkasumatti wantoota dokumentii jala jiruni. Isaanis dokumentii jala kan jiran dokumentii jechuun isa kana jalatti daayimeenshinii jira, leevelingi jira, tekstii jira, leevel kajoona jira, fiilii jira, laayinii jira, arki yoor sarkilee jira, poolii laayin, drawingii, section, elevation, worksheet, detail kana jira jechuudha. Kanneen kana keessaa har'ammoo wanti nuti barannu tokko tekstiidha baranna, lamada fiilii baranna, sadaffaa irratti sectionii baranna, afuraffaa irratti detailii baranna. Isaan kaan tartiibumaan piraaktikaali yeroo itti deebitan guyyaa irra deebitanii yaaduudhaanis wantoonni bartanii jira. Isaan kun yeroo as chokkaa irratti waan hedduu isin hin fayyadneef wantoota ijoo ta'an isaan kana yeetiin dursee jara kana si barsiisuudhaaf yaalii geggeessee amma immoo kallattumaan mee gara tekstii haa seennu. Tekstii gaafa seennu kutaan kun akka fakkeenyaatti kutaan kun kutaan amma isin argitan kun kutaa shoppiidha jennu, kunis akkasuma shoppiidha, kunis shoppiidha jennu, kun immoo barandaadha jennu. Isa kana barandaa isaati jennu. Maqaa isaanii barreessuudhaaf maqaa gaafa yaallu tekstii jennee dhufna. Sanboota immoo iddoo kanatti kilik jennee sanboota gad lakkisnaa jechuudha. Sanboota shooppii jennee itti barreessina. Saas keessa immoo waa akkam barbaannetti gurraachoomsuu fi saayizii dabaluus ni dandeenya. Gurraachoomsuuf kan akkas selektii goone as big bold yoo kan irratti tuunee ni gurraachoomsa. Saayizii isaa guddisuu fi xiqqeessuu immoo asirratti tekste height iddoo kana dhufne tekstee bifa kanaanis waanti gochuu dandeenya. Karaa biraatiin tekste saayizii kanarratti sirii ture 6 yoo goone kanatti guddata. Karaa biraatiin immoo foontiidha. Foontiis akkasumatti ni maratanna. Haa barbaanne takkuma wardii gisee barreessinu marannu sanitti isaallee maranne roomaanii irraas geessuu dandeenya. Haa barbaanne irra geessuu dandeenya. Isuma sitti tole irra geessitee filattaa jechuudha. Amma roomaan taayimni roomaan irra akkasitti geeffanna. San booda immoo okay jenna dirruma tana keessatti bakka kana ta'e jira. Haaluma kanaan isuma kana ammas kilaasii kanaas akkasumatti shooppii jennee barreessinaa jechuudha. Shooppii jennee barreessinaa akkuma reeffatanitti booldii gochuu dandeenya. Asis kilaasii kanaas akkasuma shooppii jennee barreessina. Shooppii itti barreessina kilik jennee san booda kana immoo barandaa jennee itti barreessina jechuudha. Barandaa jennee itti barreessina. Haaluma kanaan tekstii kan waliin ilaalle yoo ta'u gara itti aanu immoo gara fiiliiti. Fiilii yoo akkam goona fiilis ammagaa fiilingi yeroo goonu as dhufneeti paartii kana fiil gaafa goonu fiilii keenyas keessa kilik goona selektii nuu ta'a inni kun asirratti mul'ata. As keessa sooliidooshii jira, asitti immoo kalarii jira. Akkasuma kalarii isaas jijjiiruu dandeenya. Kalarii kan barbaannetti kanatti jijjiirranna. Kanaas bifa barbaannetti jijjiirra. San booda dhufnetti iddoo kana immoo fiilii bifa kamiin goona. Reektaangulariidhaan selektii godhanna moo isaan kanaan kaasna moo kanaan kaasna jennee haa barbaanne filan. Ammoo kalaqeessuudhaaf reektaangilii kana yoo kan hin filadhu asitti kilikiin jira. San booda akkanumatti dhufee iddoo kanatti kilik
Well, naatee jira. Deebi'eetiin paartii kana haaluma saniin isaan barbaadetti yoo kan hin godhadhu ta'e bifuma kanaan kilikiin jaani akkasuma paartii kanallee yoonii fi paartii kanaas akkasumattiin kan hin gaggeessu ta'a. Asitti kilikiin godha. San booda kilik. Egaa kana godhe booda barandaa kiyyaas haaluma saniin halluu simintoo tanaa filadhee bifuma wal fakkaatuun akkaatuma reefu sanitti as kilikiin jaani ammagaa fiilii kiyya gaggeessee jira jechuudha. Kataan itti aanu maali yoo jenne inni kun diiteeyilii isa duraan dalagame irratti dalagame akkamitti akka diiteeyilii goonu booda immoo irra deebi'een isin garsiisa. Amma kallattumaan gara seekshinii gaafa seennu seekshiniin akkaatuma barbaadameen seekshinii jennu seekshin fakkeenyaaf inni kun kan duraan jiru waan ta'eef kan amma seekshinii kana irraa jala haqee isin agarsiisu diileet godhuudhaafis haala waan keep as independent or delete viewpoint ilaala. So keep as independent jee diileetiin godha. Keep as independent hin jaani kanas keep as independent hin jaani haaluma saniin kanas keep as independent jee eegaan kana godhe booda seekshinii kiyya kilik godhe seetingii geeffadha kan barbaadetti. Kun ammoo maateriyaala seekshiniin ittiin hojjetamu jechuudha. Bifa seekshinii ta'an amma haaluma kanaan gaafaan seekshin godhu amma asirraa seekshin haa jiru gaafaan seekshin ilaalu akkasitti godhe garanatti ilaaliin jaanii seekshin B irraan dhufa. Gaafaan seekshin B irra dhufus haaluma saniin seekshin C irraas haaluma kanaaniin godha. Seekshin D illee haaluma kanaaniin gaggeessa. Haruma saniin ammas seekshin siriidhaas akkasumatti yoon ganiin godhate seekshin tuudhaas bifuma kanaan seekshin waanidhaas bifuma kanaan yoon kaniin gaggeessate amma seekshinii gaggeeffadha jira. Seekshinii gaafa gaggeessu kunumas garana jira. Seekshiniileen akkuma jirutti naaf seenanii jiranii haala halluu seekshinoota kana jechuudha. Kana ture akkana jechuudha. Akkuma seekshinii garuu bifa kanatti kan hin adda baasee jechuudha. Amma gaa haala kanaan seekshin godhee jira. Amma immoo itti aanu maali? Seekshinii bifaan seekshinii godhe kan innis elevation isaa paartiin isaa kun bifa kamiin fakkaata? Waliin maal fakkaata? Akkamitti bal'inti kolonii maal fakkaata? Kan jiru kan agarsiisu yoo ta'u haaluma kanaan koloniin amma paartii koloniidha qofa yooniifin kanin laalu barbaadu ta'e paartii kolonii qofa laalu barbaadaa jennu. Kana booda asirratti kilikiin jaanii interiyarii kana jechuudha. Gaafaan interiyarii kana kilik joon san booda akkana naa dhufa interior elevation section jenna kilik godhessa. Booda gaafaan kana godhu interior elevationinis kun section naatee jira jechuudha. Amma interior elevation kana jalatti haala kanaan ta'e kana jechuun koloniin kiyya asii hanga asitti heetiinsaa akkana fakkaataa booli. Interior elevation hanga koornisni jirutti jechuudha kan agarsiisu. Flooridhaa hanga sadarkaa koornisni jirutti hanga sadarkaa biimiin jirutti jechuudha. Tooppitaa biimiidhaatti kan agarsiisu ta'e jechuudha interior elevation slaabiidhaa. Kanaaf
bifa kanaan isaan kanas dimension itti barreessite wanti goota colon design gaaf gootu asirraas fudhattee gara AutoCADitti dabarsee design irratti gaggeessuu dandeessa. On the other hand immoo isa kana laalachaatis AutoCADidhaan design godhuudhaas ni dandeessa jechuudha. Haaluma kanaan sectionii bifa kanaan yoo fagoonu taate gara detailitti dhufna. Gaafa detailii dhufnu gaafa dhufnu floor plan sammuudha detailii akkatuma detailiinis kun isa kana namoota setting akka barbaadetti haala mijeeffata sammuudha fidee iddoo kanarra dhufte bifa kanaan akkanatti select goote detailii goota jechuudha. Yoo immoo lakki biimii qofaan detail godha yettes akkasitti ni goota. Yoo nifi biima qofarratti detailii kiyya biima qofarratti hin gaggeessettes mirga qabda jechuudha. Guutummaa isaa lakki floor plaanii detail floor plaanii biqiltoota akka tajaajiltus akkasuma sanatti kan gootu ta'uu isaa isin argisiisa. Amma gaafa detailii eessa jira detailiin tun gaafaan detailiin gaggeessee kun ni jiramu hin jiru as jala dhufeetti ilaala. Asirratti detail kunoo ni jira kun detailii isa duraati. Kan ammaan sana gaggeesse kunoo bifa kanaan jira jechuudha. Detailiin biimii qofa gaggeesse kunoo kunis biima qofa gaggeesse asirrattis biima hagaan itti select godhee selecting kiyya iddoo sirriidhaa barbaade godhachuun qabu ture. Kana amma barumsumaaf waan ta'eef jecha bifa kanaan kan detailii keenya select goonee biimaas kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaafuu har'a sagantaan keenyaas kan qindeeffannee hagaasitti waan tureef daawwattoota keenya galatoomaa isin jenna. Sagantaa keenya irratti yoo yaadaa fi komii qabaattanis nuuf kennuu hin irraanfatanii isin jecha sheerii fi laayik godhuu akka nu hin daganne asumaan isin gaafadha.